Jiruu addunyaa tana tan keessatti jiraadhullee naa tolchii, namaa gadi nan godhiniiti. Dhukkuba naan didi, baqa naan didi, akkasuma sodaa naan didi, beela naan didi, daara naan didi jechuudha. وأصلح لي يا ربنا ذلجي آخرتي آخرتي اللي التي فيها معادي كأن ججوني برق مسي قلوية. واجعل الحياة واجعل الحياة أجرونا بقدي jiruu godhi زيادة لي في كل خير، haqa jiru ka khayri hunda dabaladhu naa godhiya. واجعل الموت du'allee naa godhiya راحة لي من كل شر، sharrii hundarraa boqonnaa naa godhi. رواه مسلم، Muslimtu odeesse. وعن علي رضي الله عنه قال، أبو شربنا كده، قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jedhe، قل jedhi، ergamaan Rabbii naan jedhe، jedhi naan jedhe، اللهم اهدني، يا ربي na qajeelchi، وسددني. وسددني jechuuni irra nagadhaabii jedhiya. سددني jechuuni irra nagadhaabii jechuu. Silaa ma'anaan isii akka biraati, ammoo akkastu irra sirriidha jechuudha. Kunni owwaa qabira nagaa. وفي رواية، رواية كتي، اللهم يا رب إني أسألك الهدى، أني qajeelluma si kadhadha، والسداد، والسداد irra gad dhaabachuu jechuu. رواه مسلم، Muslimtu odeesse. وعن أنس رضي الله عنه قال، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ta'ee jira، يقول ka jedhu، اللهم يا رب إني أعوذ بك، an sitti maganfadha، من العجز dadhabbiirraa، والكسل hiifannarraa. Ajzi jechuun dadhabbii jechuu, waan takka godhachuu dadhabee asuma itti aadaa oolu jechuu, itti rakkataa oolu. والكسل waa hiifannarraa، والجبن muyummarraa, waa sodaachurraa jechuu، والهرم dulluma akka malirraa، والبخل daynoomurraa. وأعوذ بك sitti maganfadha من عذاب القبر، عذاب qabriirraa sitti maganfadha. وأعوذ بك sitti maganfadha من فتنة المحيا والممات، fitnaa jirutti na mudattuu fi aakhiran na mudattu, du'attillee na mudattu, jiruu fi du'attillee, haga jiruu nan fatanini, du'attillee nan fataniin jechuu. وفي رواية، رواية كتي، وضلع الدين وغلبة الرجال. وضلع الدين liqiin namaa narratti baduuya. وضلع baduu jechuu, liqiin namaa narratti badee ifirraa kaffaluu dadhabuuya. وغلبة الرجال، وغلبة الرجال jechuun dhiirti yeroo hundaa narra aanuu nama waatuu jechuu, dhiira firraa dhoowwuu dadhabuu jechuu. Dhalaan duraanuu miskiina, dhiira birraa dhoowwuu dadhabuudha. رواه مسلم. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال، inni duuba ni jedhe، لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiitiin jedhe. Ayiwaa, na barsiisi jedheeni, na barsiisi jedhe. علمني na barsiisi دعاء، du'aa'ii takka، أدعو بها، أدعو به في صلاتي، kan yoo salaatatti seene salaata keessa kadhadhuun jechuudha. Salaata alatti illee homaa kadhachuu hin dandeetta. Amma asitti akkana jedhe, bakka birootti ammoo liqii namanna guddate, liqii firraa kaffaluu dadhabee, mee du'aa'ii na barsiisii jedheen jedhe. Du'aa'ii yoo hin jedhu liqii Rabbi irraa kaffaluuni jennaanin, yaa Abuu Bakri, akkana jedhii kadhadhu, yoo ati akkana jettee kadhatte jechuun liqiin namaa sun yoo akka gaaratti illee guddattes, wayita Rabbi sirraa kaffalee hin baytu, laaftuma sirraa baatii naan jedhee jedhe. Hayaatami jennaanin jedhi، اللهم يا ربي kiyyoo إني ظلمت نفسي، lubbuu tiyya miidheeti jira، ظلما كثيرا، zulmii guddoo, zulmii hedduu miidhee jira. ولا يغفر الذنوب إلا أنت، Dilii namaan araaramu si malee faghfir lii na araaramii. Maghfiratan min indika araaramaa si biraa ta'anii. Warhamnii rahmata naa godhi innaka ati barii anta simattu. Al-Ghafuuru araaramaadha Ar-Rahiimu abbaa rahmataati. Muttafaqun alayhi riwaayatan kan muttafaqun. Riwaaya takkatti wa fi bayti mana kiyya keessatti kan kadhadhuuni. Laal ni beeka ammaan. Reef maal jedhe? Salaata keessatti kadhadhu jennaan salaata alatti illee numa taati jedhe. Inuma akka itti barsiise akka inni reefu isinii hime san akki du'aayin tunti dhufte jechuudha. Waruwiya zulman kathiiran jechuun odeeffame waruwiya kabiiran lachuun odeeffame kathiiranii fi kabiiran lachuun odeeffame. Bisaa'il musallatiti sa'aa ciftii sadi qabdu bisaa'il musallatati ciftii sadi qabduu fi waan akkanaa kan namni barsiifne ajaa'iba rabbii kana akkanumatti anummaan bare malee. Bisaa'il musallata wa bilbaa'il muhawwadaa kan waan akkanaa kana mu'jamaa fi jinnii kana takkaa isheen kiyya naan himne. Takkaa isheen kiyya jiruu kiyyatti naan himne waan garii ka isheen ishee warra irraa qaree naan himin kaan ammoo akkanumatti beeku jira. Anuu jechuu danda'a. Sheekkotiin tiyya warra an irraa qara'e marti ilmi an beeku irraa walitti yoo dabalan 20 na barsiifte. 80 anaaf barsiise. Akkanumatti Rabbumaan naa kenne jechuu ni danda'a jechuudha. Bisaa'il musallasati isaa jibtii sadii qabdu jechuudha. Wayita akkana jedhu beekta siini miti jechuudha. Kasiiran hin jedhin jechuudha. Kasiiran hin jedhin jechuu isaan. Sa'aa ciftii sadii qabduu fi wabilbaa'il muwahhadati ba'aa jechuun ciftii ba'aa takka jechuudha. Ba'aa takka kabiiran kasiiran akkasii jechuu isaati. Fayanbagii ni barbaadama an yujma'a baynahumaa lachuu walitti qabuuni fayuqaala jechuun kasiiran kabiiran jechuun. Inni zalamta fi zulman kasiiran kabiiran yoo jette hedduu guddoo jechuu. عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. عن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي الرودي فمي أنه كان إن تجرى يدعو بهذا الدعاء دعاء تنك كدته اللهم اغفر لي يا ربنا رمي خطيئتي دليدي خطيئتي تغرقيا وجهلي واللالكيا وإسرافي في أمري وأن أنا كملي وسنبي نعمتي سيجو نعمة أتنا كنيدتي شكروا دبي تكاتي تبديا وما أنت أعلم به مني دي أنت له بيت بينك أتنا الربيت أمه اللهم اغفر لي يا ربنا رارمي جدي وانا جتش دغا جتي بلسي وحزلي وانا جورم بلسي وقطي وانا دوغرام بلسي وعمدي وانا بيك بلسي وكل ذلك عندي مرا أنو مدلقي أنو مبراي تام تبر اللهم اغفر لي يا ربنا رمي ما قدمت وأن دران دبرسي جرودي كيستي وان زمن درا بلس بي وما أخرت وان زمن بودا بلس لي وان اتجرجري في وان الرابي باولي وما أسررت وان اندوستي دلقي في وما أعلنت وان ملئسيجو. أيوه وما أنت أعلم به مني دلية من قفتي نرى بيت اللي وقل ما ديبسه أنت المقدم كخير هندا نما غيت نما درسوزية وأنت المؤخر سكا كخير هندا رادوبا نما كسلنسي وأنت على كل شيء قدير أتي وهندرت يجوني جندا دابرية. زاد بعض الرواة ندبل قري والروا أديزو ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ملا وإن كبويا ولا قوة جبن وإن كبويا إلا بالله رب مليا. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii كانت هجرة kadhatu بهؤلاء الكلمات jechuuwwan kanaan kadhata. اللهم إني أعوذ بك يا رب sitti maganfadha من فتنة النار jechuuni fitnaa jirurraa sitti maganfadha, fitnaa jiruu keessa nama mudaturra. Ayyee ol ofii na himu. Gurbaa qalqalloo us. Waree dantaatee raftee amma kaataa. Seenjin. Isa haakima geessi. Jilmee waraansis. Ganama subii geessi. Deemsan sarafadhu geessi. Irraa fuudhee haakima geessi, mucaan kun fayyaan qabu. Mucichuma kaleessan bira dhaqee mucallee fuudhee achumaan. Bira kaayoo 1000 irraa fuudhee geessi. Eeganam kanarraa kana godhataa deem, jilmee waraansis. Qabbanaa dawe eda waan gooteen beekta. Ayiwaa waan dhiisi amma deemin. Eh? Maaliif? وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii كانت هجرة يقول ka jedhu في دعائه du'aa isaa keessatti اللهم إني أعوذ بك يا رب sitti maganfadha من شر ما عملت sharrii waan dalagurraa ومن شر ما لم أعلم أعمل sharrii waan dalagee jiruu fi sharrii waan ammaa dura hin dalagin illee irraa sitti maganfadha jechuudha. رواه مسلم مسلم tu odeesse وعن ابن عمر. Ustaazni ni baama. Hin baane, hin baane. Waa dubbadhe. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال ni jedhe كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء رسول irraa ta'ee jira اللهم يا رب إني أعوذ بك an sitti maganfadha من زوال نعمتك نعمتك ni'maan naa kennite guyyaa keessan irraa fudhatamurraa jechuudha. وتحول عافيتك caafiyaan fayyaan naa kennite natti jijjiiramulleerraa. وفجاءة نقمتك dallansuu kee yookaan qixaanni kee dingata natti bu'urraa. وجميع سخطك hunduma waan si dallansiisu dalagurraa. رواه مسلم مسلم tu odeesse. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال ni jedhe كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ta'ee jira يقول ka jedhu اللهم يا رب إني أعوذ بك an sitti maganfadha من العجز والكسل من العجز jechuun من العجز dadhaburraa waan takkatti ka'ee والكسل eegaa akkuma si agarsiistu mamate والكسل والكسل jechuun hifannarraa والبخل hifannaa natti bu'u jechuudha. Wama hifataa oolu waan itti ka'e hundaa takkallee nashaatatti dhabuu jechuudha. والبخل bakhiloomuu khayrii fogguu ka'u qaaman dalaguu yoo taate, arrabaan zakkaruu yoo taate, harkaan kennachuu yoo taate irraa bakhiloomuu. والهرم dullummarraa akka malee ta'uu dullumaan. وعذاب القبر عذاب qabrirraa sitti maganfadha. Allahumma yaa Rabbi aati nafsii taqwaa lubbuu tiyyaa kenni. Dilmee asii waraansi laa. Qabbanaa kan godhan mucaa kan ilmee tafa kana waraansiisi. Achiin deemtee shorobootti guurtuu hin fidin. Allahumma yaa Rabbi aati nafsii taqwaa lubbuu tiyyaa kennii waan isiin sodaattu jechuu sodaa isiin waan sodaan argamtuuf kennii fiyya. Wazakkihaa qulqulleessi anta khayru man zakkahaa tirra caalaa jechuun nama sii qulqulleessutiyya. Dilirraa qulqulleessi, shirkirraa qulqulleessi, anta waliyyuu, anta waliyyuu. Sittu amrii si harkaa qaba, wa mawlaa sittu rabbii siiti jechuudha. Allahumma ya Rabbi inni a'uudhu bika sitti maganfadha min ilmin laa yanfa ilmii faayidaa hin qabne irraa wa min qalbin laa yakhsha qalbii sin sodaanne irraa wa min nafsin laa tashba lubbuu hin quufne irraa wa min da'watin laa yustajaabu lahaa lubbuu nyaatti nyaatte duniyaan quufne jechuudha garaa nan guddisin jechuudha buddeena sadii afur ka nyaatu nan godhin. Lubbuu addunyaa fidi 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 jettu boru sana fiddu sana fidi irraa sitti maganfadha. Ilmii faayidaa hin qabne irraa sitti maganfadha. Qalbii tiyya tana goggooduu xiqqollee sodaan ta'e jiidha hin qabne ta sodaan kee sodaa ta'e hin qabne irraa sitti maganfadha. ومن نفس لا تشبع lubbuu jechuun hin quufne irraa sitti maganfadha maganfadha. Akkan godhi isin jedhe san godhi. ومن دعوة لا يستجاب لها du'aa'ii kadhataa oolanii namaa hin qeebalamne irraa sitti maganfadha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي كانت يجري يقول كجد اللهم لك أسلمت يا رب سيف إسلامة تجرى أنك عليك جلب تمجرى وبك آمنت ستي أمن أمن وعليك توكلت ستي إركد وإليك أنبت gama kee deebi'illee. وبك خاصمت siin falamadhellee jechuun si maqaa dhawadhee namaa muggutaa bar. وإليك حاكمت gama keetitti murtii godhadhe hukmillee sirra barbaade jechuudha. فاغفر nurraa cufulaa. فاغفر لي araarami ما قدمت waan jechuun an duraan dabarseef وما أخرت waan an booda dhiisee waan an booda duraa umrii kiyyarraa gara duraatti dalagee umrii kiyyarraa gara boodatti dalagee وما أسررت waan an dhoysee dalagee fi وما أعلنت waan an mul'isee dalagellee أنت المقدم si ka fuuldura nama oofee khayrii maraan nama ga'uya duree khayrii nama khayritti jalqabatti nama argamu ka argamu nama godhussi وأنت المؤخر khayrirraa boodatti akka harkifatan ka nama godhullee si maabarii jechuudha. أيوة لا إله إلا أنت si malee rabbiin biraa naaf hin jiru زاد بعض الرواة ولا حول ولا قوة إلا بالله jechuu dabalanii متفق عليه walii galan na'imaloofi. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii كانت jira يدعو بهؤلاء الكلمات du'aa'ii tanaan kadhata اللهم إني أعوذ بك يا رب sitti maganfadha من فتنة النار ibiddaan gubaturraa وعذاب بالقبر ibiddaan gubbaa gubatu addunyaa tana irratti intalti takka ta ollaa yaa khadraa jedhaniini asumatti jechuudha. Hedduu bareedduu takka intalti sun Somaaleedha. Dingatuma osuma asiin raftu ibidditti qabate jechuudha. Akkasitti ibidda saniin duute qaamni bareedni sun illee nyaatame. وعذاب النار عذاب ibidda جهنم irraa ومن شر الغنى والفقر sharrii jechuun gurbaa tokkollee shankar yaaniini asumatti Nairobi matanatti jechuudha. Afaan ishaayii kana salaamne biraa deemneeti jechuun jimaa gurgurataa inni qafiira kana gala magaalaa gurguratee gala hojii xiqqoo takka qaba. Halkan gadi ciise jechuudha. Ibiddi goojoo qorqoorroo hundatti ibiddi qabate isa keessa du'e jechuudha. Ganama guutuu dhufan wanni takka hin jiru. Gubatee ture, subhaanallah. Gurbaa dheeraa gama wayii qabu. Shilingiin keenyaa tun kumni kumni waliin gubattee. Namni tokko 50,000 biraa qaba, akkasitti dhabe. Wa min sharri al-ghinaa wal faqri yaa Rabbi jechuun durummaan akka malee na goote, sharrii durummarraa sitti maganfadha yaa. Durummaa, sharrii durummarraa sitti maganfadha. Durummaan na jalliftee akka malee na godhu. Miskiinummaan natti heddummaatee akka malee na godhu yaa Abu Daawud wa Tirmidhi. وقال حديث حسن صحيح، وهذا لفظ أبي داود عن زياد بن علاقة عن عمه وهو قطبة بن مالك رضي الله عنه قال ni jedhe: كان النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ta'ee jira يقول ka jedhu: اللهم يا رب إني أعوذ بك an sitti maganfadha من منكرات الأخلاق waan jijibbamtu amala jijibbamarraa jechuun من منكرات الأخلاق amala jijibbamarraa sitti maganfadha, nama tuffatuufa boona faarraa jechuun. Arraba ammaa duuba qaama waan hamtuu dalagurraa, والأعمال jecha badaa waan badduu dalagurraa, waan fokkattuu dalagurraa, farshoo dhuguufaa jechuun. Jechuun waan fokkattuu dalagurraa, والأهواء fedhii lubbuu jala deemurraa jechuun. Irraa sitti maganfadhaa. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وعن شكل بن حميد رضي الله عنه قال ni jedhe: قلت ni jedhe يا رسول الله ergamaa Rabbii علمني دعاء mee du'aa wayii na barsiisi jedheen jedhe. قال ergamaa Rabbii ni jedhe: قل jedhinaan jedhe: اللهم إني أعوذ بك يا ربي sitti maganfadha. Ol oofin mucayyoo. Naa'im. Na'iim. Na'iim. Na'iim bira jirtu. اللهم يا رب إني أعوذ بك sitti maganfadha من شر سمعي hamtuu gurra kiyyaarraa, gurri kiyya waan hin taane na caqasurraa, ومن شر بصري ijji tiyya waan hin taane hordoftee na laalurraa, ومن شر لساني arrabni kiyya qilee na buusurraa, hamtuu arraba kiyyaarraa, waan badduu dubbaturraa, ومن شر قلبي sharrii qalbii tiyyaarraa, ومن شر مني sharrii jechuun manii kiyyaarraa. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii كان يقول ka jedhu: اللهم يا رب إني أعوذ بك sitti maganfadha من البرص qaamni luqqa'urraa jechuun, والجنون jechuun maraaturraa, guyyaa keessaa maraatuun naddufurraa, والجذام kumaa ta'urraa, وسيء الأسقام dhukkuba babaddaa, dhukkuba babbadaa, somba fa'a jechuun, sukkara fa'a jechuun, danfa dhiigaa fa'arraa, dhukkuba gurguddaa hedduu jechuun. رواه أبو داود بإسناد صحيح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ta'ee jira يقول ka jedhu: اللهم إني أعوذ بك من الجوع يا ربي an beelarraa sitti maganfadha. Ani beelarraa sitti maganfadha. فإنه بئست الضجيع ee waan hamtuudha beelti tun, nama wajji ciifti. Yoo ati ciifte si wajji ciifti, yoo amma si dhukkube yoo ati ciifte sitti gooma, yoo dadhabdee dhufte yoo ciifte sitti gooma. Beelarraa sitti maganfadha. فإنه بئست الضجيع بئس الضجيع. أيوه، فإنه بئس الضجيع beelti waan hamtuudha, nama wajji ciifti, nama wajji ciifti, yoo ati ciiftellee jechuu. وأعوذ بك sitti maganfadha من الخيانة ganurraa sitti maganfadha. فإنها بئست البطانة keessa namaa balleessiti. Gubbaa yoo si waliin kolfallee keessi fayyaa sin qabu jechuu namni si khiyaane. Keessa nama amalee namni osoo.